Ashhadu allaa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Islaamoytee jirta, takbiirtaan eessa jirta? Afaan Oromoo beektaa? Eenyu siin jaan? Daawit siin jaan. Islaamoo fete. Diina Islaamaa callaa sii kafalan jaanii? Maallaqa sii kafalan siin jaanii? Barsi. Tokko maal jeenee taatala. Awoo ayi maaliif gaafii tana gaafataa? Laa, gaafiin isii tun dirqama obboleessoo, maaliif dhufte gaa eegaa? Diina Islaamaa yoo Islaamoyte callaa sii kannan ja'anii dhufte yaa Daawit? Haikko. Akkasa deemu nan. Ee, maaliif dhufte? Rabbii koo, Rabbi tokkichatti amanu jechaaf. Ahoo, takbiirtaan eessa jirti obboleessoo? Rabbuma takkichaaf hin dhufee jee bar. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala haqaan gabbaramaan isaa jettee amantaa? Ayyee. Nabi Muhammad salawaatullaahi wasalaamu alayhi ergamaa isaati jettee ni amantaa? Ayyee. Ni amantaa akkas jettee? Nan amana. Yesuun hoo maal jettan? Yesuus illee ergamaa isaa ta'ee amaneera. Awoo, takbiirtaan eessa jirti? Yesuun ilma Rabbiiti miti. Rabbii mitis. Ayyee. Takka sadaffaa sanii mitis. Ayyee. Akkana jettee amanta? Awoo, takbiirtaan gootaniifi. Ani nin ja'a, atis na ho'i jetta. Ashahadu Ashaadu. allaa Allah. ilaaha Ilaa. illallah Illallah. wa ashhadu Washaadu. anna Anna. Muhammadan Muhammadan. abduhu Abduu. wa rasuluhu. Wa rasuulu. Islaamoytee jirta, takbiirtaan eessa jirti? Obboleessi keenya islaamawee jira, baarakallahu fikum, gara diini islaamaa bareedaa baga Rabbii si fide. Obboleessa keessan kana cinaa dhaabbadha, waan inni fadhuun diina islaamaattis barsiisa. Yoo as Dirree Dawaa taate ana asiin jira, waa'ee diina islaamaa tafeet sanii miti, innamaa matsaaf quddisii cufaa si qaraasinaan sin jaa Rabbiitu jiraate. Obboleessa keessan cinaa dhaabbadha. Awoo, takka takbiirtaan simadhaan gaa. Rabbiin nama fadhe islaameessaa bara.